Akka jiru jechuudha. Egaa akka baala adaraa magaalaa Finfinnee tokkotti akka rakkoon tokko iyyuu hin uumamneef haga dandeenyu gaa namni haga danda'u hojjeta miti. Yaa kana hidheetaniyyee uummanni Oromoo biyya keessa teenye maal ta'us inni biyya alaa 100rraa inni biyya keessaa tokko dhiibbaa uuma. Inni biyya keessaa hin uumu osoo hin taane. Egaa haga dandeenyu bakkuma dhanne hundayyuu waan jiru dibaabee jiru gammachuu uummanni Oromoo qabu hunda dabarsaa turre nu galateeffadhaa jedhaa ture. Galateeffatamuu qabu maammeen. San qofaa miti, amma ijoolleen maannaan jiran jalatti jaartii pirezidaantii Maammee irraa jaalala baranne. Sababaa isiin jaalala nu barsiifte, Dooktor Ililliin jaartii pirezidaantii Maammee akkitti pirezidaantii Maammee jaalala kennitu barattee Jawaariin kolonii ofii jala oolfattee jedhaa jiru. Oromoo maal jetta ati waan kana? Isiin hoo maal jetti? Uummanni kun akkatti isin adannaqaa jira. Galatoomi, waan tokko jira. በጣም gaaffii ajaa'ibaa na gaafatte. Argitanii, influential namoonni ta'ani, namoonni dhiibbaa uumuu danda'an jaalala keessa jiru. Maaliif think of think barichi think gochuu barbaadu? Maaliif wanti kun irratti xiyyeeffatamuu barbaade? Yaa raadaa liji. Uummanni keenya waan akkanaa irratti xiyyeeffachuu qaba. Hin qabu. Yaa. Inni kanaafuu na dhibee na dhiisu. Takka agarsiisi, nama baay'ee as jira waan ta'eef banna takka agarsiisa. Uummanni kun ammallee smart hin taane. Jawaar gaafa duraatu mataa dhiiraa siin jedhe. Ammallee kaayyoo kee fudhatee gaafa ati jaalalatti deebitu kunoo jaalala keessa seene sii galee. Ati koo nuu fakkeenya takka agarsiisa uummata kana jaalalli maal akka ta'e kasaasaamu. Yeroo namni na ajajee ennaan jechuudhaan yeroon tasaasaamu naan dhufu asli miira keessa galuu qaba. Keessa akkasii akkasii. Yoo namni nu ajajaa ta'e jedhe fiilmii ta'a. Miti character ta'a. Wanti nu goonu hundinuu dhugaadha. 11 flower መሰለኝ በሶስቱ ነው የሚያባዛው። Mee dhagaa ijoolleen keenya kooda handiin marti keessan waan guguutamu guguutaa wal cina dhaabbadhaa akkasi. Mee egaa baay'isawee asli mee akkami gammachuun qabdanuu hadhaa ummata keenya qeerroof qarree akkamitti ilaalte bannaati ummata Finfinnee akka sanaan dhufee mee maal jedha bannaata waan kana irratti dubbadhu bareechee credit kennaafi. በጣም በጣም dhugaa rabbiitti baay'ee das nama jedha. Wanti barana ta'e waggoo nuti waan nama gaarii hojjete hin deeggarra. Yoo wanni badaa jiraate hin mormina. Waan kana irratti hooggantoonni mootummaa biyya san bulchan, bulchiinsi magaalaa Finfinnee, warri maasaraa keessa Dooktor Abiyyi irraa kaasanii hundi isaanii galata guddaa qaban. Dhugaa rabbi Finfinnee Oromoo Oromoo urgeessan haa galatooman. Thank you. Haa galatooman, galata guddaa qaban dhugaa rabbi. No, mootummaa qofa miti. Mootummaa qofa miti. Mootummaan akka akkuma jirutti ta'e mootummaan hojii isaati. Mootummaan dhumarra kan galateeffatamu. Amma kan galateeffatamu qeerroof qarree biyya adda addaarraa, kutaa adda addaarraa tiraanispoortii jaraatiif sii galee wacii jaraa baafatanii dhufanii siree kan sirees ofii isaaniitiif of intinii jedhanii of danda'anii jechuudhaan dhufanii uummata Oromoo bakka tokkotti dhaabbatanii kutaa uffata kutaa Oromoo adda addaa uffatan haala kanaan haala namatti miidhaguun sii galee wanti guddaan bareedinni Oromoo deekame tokkummaa isaati, heddummina isaati miti maa. Dhuga. Bubbee koo, thank you. Dhuga. Yaa uummata qeerroof qarree bareechanaa galateeffadhaa wallaahi. Yaa. Galata Wanti guddaa si qaban. Asli ituu yaa ituu as jiraatte immoo waanuma imimmaasii qabu inni kaan yeroo ciisu barandaarra jechuudha inni kaan taa'ee Inni eega. kun hin eega. Ilaali. Subhaanallah. Subhaanallah. የሚገርም ነው። Nama waliin dhabanu, namatti hin bo'anu, kabaja ofii eegu, kabaja namaas hin eegu, ituu tokko jechuudhaan. Ilaali, amma fakkeenyaaf amma ituu qeerroon tokko jechuudha Oromoon tokko miiruma keessa galee dhaqeetu nama tokko wal dhabe maal jedhe nama magaalaa kana sila hadha kunuu akkana nu godhan jedhanii himu miti maa. Tokko namni tokko Oromoon tokko uffata aadaa uffate nama tokkoon isaa wal dhabu bakka hin taane isaa argamu silaa koo jarri koo muudii itti qabuuf yookaan chiikii waliin yookaan wama tokko waliin diraamaa danuu qopheessanii turanii waa hundarraa waxmadii isaaf qophaa'e hunda.